Mootummaan keeti yaa mootii ardeef samii, yaa Allah gabrootan keetiif araara. Jennaan Shee Adam Tuula hadha fuula rahmaan jiranu barraayya jedhan. Arra Ummu Ma'badiin hin argadhe jedhan Wallaggaan keessatti. Ani Wallaggaan keessa namuma ija gaariidhaan nu laalu jira seetu yaadeen beeku, nama qabnaanuman beeka, ammoo ammallee mawqifni jara, dhaabbiin jara, ilaalchi jara, yaanni jara bakka kana jiraachuun arge Rabbii kootti hin gammade jennan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Isinis alhamdulillaahi jedhaa, baga walitti dhufne. Waan feetan nuun jedhaa oola. Waa tokko harka mirgaati, harka mirgaatiin waa jedhe. Yoo isin raayyaan waa jettan harka mirgaa keessaniitiin harka bitaa waa jedhe, yookaan harka bitaatu harka mirgaatiin waa jedhe, miilatu harkaan waa jedhe, waa tokko rakkoon qabu. Ee jennaan wallaalaa koo waa naan jedhe, gaafa waa bareen dhiisaree. Wallaalaan koo ma barbaade naan jedhe. Ani beekaan waa namaan hin jedhu waan ta'eef. Hayyuun waa namaan hin jedhu, birmaduun waa namaan hin jettu. Birmaduun ilmoon birmaduu ilmoon agartee waa namaan hin jettu ee jennaan waa kootii itti beeyti bbo. Jarri kun Harargeedhaa ol yaa'anii dhufanii Shobokatti, namichi Shobokaa Taajuddiin lubbuudhaan eeganni jireen ani ma jedhee tan malee immoo narran ilaalin, si faarsuuf miti Taajuddiin, wama hojjetamuu qabu hojjette, wama immoo nu hin eeyne, waan namni hin eeyne, hawaasa Harargeedhaa ol yaa'e hunda isaa hin yaadattani hundi keessanuu, Jamaal Hajii, Jamaal Sheekaa, Haji Muktaar Taraddaa, Ahmad Taraddaa, namni warra achi gadii ol yaatan hundi keessanuu quba qabdu. Damma baarmeeliitti naqee waan karaarra yaa'u obaasee nyaachisee nyaachisee ka'ee nyaachuun isa quubsuu didee jennaanii, wallaahi Taajuddiin Wallaggaa Shobokaadha, naannoon isaa, manni isaa Shobokaadha, warra Horroo Guduruuti. Keessummaa Harargeedhaa ol yaatu makiinaa kana hunda, makiinaa meeqaatama mana isaatti marsee jiru nyaachisee obaasee, maallaqa waan qabu Gimbiidhaa guduunfatee, haajaan isaa dhugumaa Gimbiitti markazatti ijaaruudha maa markaza tokkitti himoo maa Gimbiin hin ijaarratu. Mootummaan keeti yaa mootii ardeef samii, yaa Allah gabrootan keetiif araara.